gurbaadhum xiqqaan kun nama dhibba tokko ta'ee sitti mul'ata waan inni godhuu fi wanti inni kamirraa qabattee kamiin dhiifta baay'een taphata namni akka Hacaaluu tapha danda'u hin jiru dhugaa. Anaaf Hacaaluun akkatti wal barree muuziqaadhuma keessatti wal barree namni profeshinii tokko keessa jiru inuma wal beekaa jechuun wal baraa akkuma inni sirboota akka koo dhaggeeffachaa ture inni sirboota isaan dhaggeeffachaa ture. Yeroon sirboota isaa dhaggeeffadhee wanti natti dhagahame istaayilii aan ittiin wallisu istaayiliin ittiin beekamu sana yookiin biitolii kan koo kan ittiin hojjechaa ture kana baay'ee isaatti gargaaramee hojjechaa ture Hacaaluun. Akka karaa akka inni sirboota kan koo baay'ee yeroo dheeraadhaaf akka inni dhaggeeffate irraan hubadhe maaliif istaayiliin ittiin hojjechaa ture baay'ee isaa waan itti gargaarameef jecha. Anaaf Hacaaluun akkatti wal barree anaaf Hacaaluun feesbuukiidhaanis waliin beennu sooshaal miidiyaa adda addaa irrattis waliin beennu garuu gaafa isaan koonsertii agarsiisuudhaaf Ameerikaa kana dhufanii turii gochuudhaaf asitti wal barree magaalaa Minneapolis keessatti wal barree akka dinqisiifataa koo akka ture sirboota kan koo baay'ee dhaggeeffachaa akka ture akka inni iyyuu wallee kanatti seenu kana warra na godhe keessaa tokko akkan ture waan kana hunda natti hime akkasitti wal barree anaaf Hacaaluun Minneapolis keessatti wal barree so wal baroonni keenya kanumadha jechuudha. Qaama aartii irratti waan baay'ee walii wajjiniin dubbanna jechuun muuziqaan yeroo qaba yookiin waggaa waggaatti istaayiliin jijjiirama saawundiin jijjiirama wanti adda addaa wanti jijjiiramu jira muuziqaa keessa isaan kanarra waan baay'ee asofna jechuudha. Kanaaf iyyuu Hacaaluun yeroo nuti muuziqaa hojjennuu fi yeroo Hacaaluun fa'aa muuziqaatti hojjetanitti garaagarummaa guddaatu jira. Gaafa nuti muuziqaa hojjechaa turre kompiitariin jiru yeroo kan keenyatti teeppiidhaan waraabama gaafa Hacaaluun fa'aa dhufan garuu kompiitarii jira boriftaanis waan biraatu dhufaa jechuudha. Garuu haala yeroo sana jiru keessatti wanti nuti dubbachaa turre muuziqaan Oromoodhaa guddinni isaa teekinooloojiidhaa wajjiniin akkamittiin akka inni deemuu danda'u irratti haasa'aa turre. Qabsoo Oromoo keessatti yookiin akka artistii Oromoo tokkotti Hacaaluun waan baay'ee uummata isaatiif godhe wanti inni godhe keessaatii maaliif yeroo qabsoo Oromoo finiinuu sana keessatti namni yeroo jalqabaaf gadi bahee onnee guutuudhaaf miidhaa Oromoo quuqqaa Oromoo gammachuu gadda Oromoo diina irra dhaabbatee sodaa tokko malee namni lole yookiin immoo namni Oromoodhaaf jecha gumaache Hacaaluudha. Hacaaluudhaa booda nama tokko illee argine maaliif artistiin Oromoo baay'eetu jira malee warri bahee garuu inni yeroo sanatti wanti inni godhe seenaadhaaf illee waan dabalamuudhaaf illee taa'u natti hin fakkaatu. Egaa boriiftaa wanti dhufu hin beeknu malee Hacaaluun miidhaa sabasaa gadadoo rakkoo sabasaa diina akkasitti qarriffaa diinaa isaa jala taa'ee yeroo jalqabaatiif namni akkasitti miidiyaa irratti rakkoo uummata Oromoodhaan namni dabarse Hacaaluudha. Kun immoo qaawwaa guddaa uume maaliifi namni akkasaa onnee finiinaa qabu Oromoo keessatti baay'ee barbaachisaadha silaa. Garuu immoo boriiftaanis wanti dhufu hin beeknu ijoolleen keenyas akkasuma ta'uu danda'u. Hacaaluun garuu wanti inni godhe sun waan ajaa'ibaati qaawwaan akkasiifaatu nu keessatti uumame. Nama gadi bahee rakkoo Oromoo sodaa tokko malee gadi bahee haasa'uu danda'u nama akkasaa kun barbaachisaadha al tokko hidheetanii yaada. Gama aartiitiin waan baay'ee waliin hojjechuudhaaf wal mari'achaa turre maaliifi teekinooloojii amma guddate kana wajjiniin akkamittiin muuziqaa kan keenya saawundii kan akkamittiin jijjiiruu dandeenya irratti waan baay'ee haasa'aa turre. Sana keessayyuu dabarree muuziqaan afaan Oromoodhaa akkamitti international gochuudhaaf jechuun akka inni addunyaa irratti beekamu illee gochuudhaaf maal akka gochuun nu barbaachisu illee irratti haasa'aa turre. Isaan keessaa namni carraa guddaa qabaachaa ture tokko Hacaaluudha maaliifi sirboonni isaa bakka adda addaatti dhagahamuu danda'a yeroo sanatti carraa guddaa qaba ture maaliif sirbisaa kun akka addunyaa irratti achi dhufee addunyaa biratti dhagahamuudhaaf warra carraa qabaachaa turan keessaa tokko Hacaaluudha. Garuu wanni ta'e immoo aartii Oromoo kana keessatti anaaf inni waan baay'ee wajjin haasofne fakkeenyaaf iyyuu farda gurraacha waan naan jedhe inni farda gurraacha yoo haalli si mijatee hojjechuu hin dandeessu ta'e hojjedhu naan jedhe yoo moon hojjetu ta'e ani yoon biyyatti deebi'e sirba kana yoon bareechee hojjete na hayyamtaa naan jennaan dhibbatti siif hin kennan jedhe garuu akkanan wallisee ol bareechite akka ofii kan keellee wallisuu dandeessu ol bareechite yoo hojjete qofaan jedheen kaatu hojjechuu dandeessu jenna isa doowwadan irratti dhiisi an akka gaariitiin bareechee hojjedhanaan jedhe immoo yoo watiin hojjetta ta'e hin tuquunaan jedhe maaliif ayyama narraa fudhate ayyameef hin immoo ture dhugaa dubbachuudhaaf sirba sana baay'ee jaallata.
otoo inni hojjetee san gammachuu guddaa turatti dhaga'ama ture because innis istaayilii kan mataa isaatiin hojjeta anillee istaayilii kan mataa kiyyaan hojjedha walillee hin argu innis akkuma mataa isaatti hojjeta anillee akka mataa kan kootti hojjechuudhaaf yoo hojjennee inuma dhaga'ama lamaan keenyaaf iyyuu baay'een gammachuu irraa qaba ture garuu inni na gaafatee ture anis immoo inni inni kenneefee ture kana waan akkasii kana faarratti haasa'aa ture sana dirraa darbee immoo sirboota gartee sirboota tokko tokkos barreessee naa kennee ture yeroo sanatti walaloon saafa waan akkasii kana dhumne siif hin fixanaan jedhee ture. Kana artiistootiin Oromoodhaan warrama jiran kun gaarummaan isaanii maalinni ol si harkisanii si baasuudhaaf baay'ee gammachuu qabu. Waan hammeenya qabaachuu abaluun beekamaadha beekama miti yoon kana kenneef waan akkasii waliin hin jedhan artiistootiin Oromoodhaan warrama jiran kun rabbi umrii isaanii dheeressu immoo ol si harkisanii si baasuudhaaf waan baay'ee si gargaaru amma anaan namni aartii Oromoo kana keessatti namni waan gargaaruudhaaf waan barreessuudhaaf namni diduu hin jiru hundi isaanii sirba tokko tokko sii kennan akkasiif godhanaa jedhu kun maal inni ijoollee nama dhufte kun warra gaariidha Hacaaluyyuu dabalatee artiistoonni Oromoo warra gaariidha Hacaaluunis isaan keessaa tokko waan danda'u tokko na gargaaruudhaaf ture siif hin fixayyuu naan jedhee walaloo eegalee ture kana wal gargaaraa jechuudha aartii Oromoo keessatti. Farda gurraacha lagarraa kaacheessanii. Hacaaluun Ameerikaa kana yeroo dheeraadhaaf jiraate biyya kana keessa jechuun waggaa sadii olii waan jiraate natti fakkaata garuu an dhugaa dubbachuudhaaf waan galuyyuu natti hin fakkaanne because yeroo dheeraa waan jiraate biyya kana keessa asumatti iyyuu waan hafe natti fakkaate ani hinaaf taa'ee dheesin gaafanne amma sana immoo namni hin du'aa laata jedhamee wanta hin jedhamu because Hacaaluun yoo gale hin du'a an takka Hacaaluun hin du'a jedhee yaadees hin beeku sammuu kiyya keessas hin turre dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e immoo namni hin du'a too du'uu isaa too beenne silaa miilla isaa yoo hambisuu dandeenya ture garuu waan naan jedhee biyyatti galee maaliif biyya kana keessatti qurxummiin gaafa bishaan keessaa bahee lubbuun qabu naan jedhee because dhugaadhaan booda maaliif artistiin Oromoo artistiin tokko uummata isaa wajjiniin bareeda Hacaaluunis kanuma kan inni barbaadu sii galee biyya kana keessatti yoo asitti hafee jireenyuma kan mataa isaa jireenya kan dhuunfaa isaa hojjeta malee aartii Oromoo irraan fagaata paartaayimii jala ta'a kan ammoo hin barbaanne akkanaa galetti an maaliif inni biyya keessa dhaqee achuma taa'ee aartii Oromoo kana hojjechaa aartiilee guddisaa ofiisaas of guddisuu barbaadetti akkanatti fakkaatutti. Immoo ani waa'ee biyyatti galuu kanarraa hin dhiiftaan dhiisuu anaaf inni walillee hin dubbanne dhugaa dubbachuudhaaf akkanaan jedhetti garuu qurxummiin yoo gartee bishaan keessaa bahee lubbuun qabu kanaaf biyyatti deebi'ee dheetaniin fudhata. Hacaaluudha wajjiniin mudannoon dabarsellee dhugaan qabu maaliif Hacaaluudha wajjin yoo gartuu waan baay'eetu ta'a. Hacaaluun tokkichi mana kana keessatti nama dhibba dhabeetti Hacaaluu isa kam akka ta'e walii isaan beektu jeegaleera Hacaaluun tokkichi nama dhibba girgirrii qabaa yoo dhufe mana kana miilla tokkoon dhaabaa amma mana keenya kana yeroo dhufe as beezmentii qabna saawundii muuziqaa baay'ee bareedaa qabna achi muuziqaatti bannaa namni hin jira namni gurbaadhumti xiqqaan kun nama dhibba tokko ta'e sitti mul'ata waan inni godhuu fi wanti inni kamirraa qabattee kamiin dhiifta baay'een taphata namni akka Hacaaluu tapha danda'u hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf baay'een taphata nama haasaa beekudha Hacaaluun entertainsii godha jechuun haasaa dhumti isaayyuu waan entertain nama godhudha kanarraa ala naaf inni mudannoo kan adda waan adda isa tokko waliin hin qabnu yeroo bakka hedduutti wajjin hojjenne irra garuu mudannoo kana waliin qabnu naaf inni. Hacaaluun ajjeefamuun aartii Oromoo keessatti miidhaa guddaa qaba. Maaliif namni tokko gaafa itti dhama'ee maqaa bareedaa qabaatu bor abdii guddaa qabaa jechuudha. Maaliif namni tokko gaafa gajjabaatee maqaan isaa beekamee hojii isaatiin gaafa jaallatamuu jalqabu bor iftaaniif abdii guddaa qabaa jechuudha. Gurbaan kun sila sitti meera. Gurbaan kun silaa otoo lubbuudhaan jiraate warra carraa bareedaa qabu warra sirboonni isaanii biyya Oromiyaa sana keessaa bahee biyya biraatti iyyuu warra dhagahamuu danda'u carraasaa warra qaban keessaa Hacaaluun isa tokko ture. Wanti ani jechuu danda'u kanadha. Kanaa ol waan biraan jedhuun qabu waa'ee. Ani egaa sirboota haaraa baasurraa fagaattee jettee gaaffii na gaafatte kanaaf deebiin sii deebisu sirboota haaraa baasurraa illee hin fagaanne waggaatti tokkollee taatu gochaa arman jira garuu hojiin muuziqaa amma anaaf hojii paartaayimiiti maaliif jireenya kan mataa kan qaba akkuma Hacaaluun jedhe artiistii tokko gaafa
biyyaa bahu akka qurxummii bishaan keessaa baheeti dhugaa isaati maaliifi an biyyan jiru wanti hundi achi barreeffamee dhufa muuziqaan asii poostaa dabdaabbee walii barreessuudha jechuudha muuziqaan kan koo an akka paartaayimiitti hojjedha. Malee aartii Oromoo keessaa hin baanes baheeras waluma keessa waansa albabii hojjechaa jiru sirboota tokko qeenxee tokko waggaattis haa ta'u waggaa lamatti waggaa sadiitti nan hojjedha. Amma garuu sirboota kiyya kadur irra deebi'ee haaromsee hojjechuu ittiin jira. Inni yeroo isaa eeggateen dhufa. Sana qofa immoo otoo hin ta'in farda gurraacha isa jedhu kana yaadannoo Hacaaluutiif yeroo gabaabaa keessatti hojjedheen uummata biraan gahaa jechaan jira. Maaliif sirba sana innillee waan jaallatuuf jecha isaaf yaadannoo isaaf illee haa ta'u akkasittiin sirba sana hojjedhee uummata biraan gahuudhaaf hin deema. Wanti ani godhutu kanuma dhagaa aartii Oromoo keessa nan jiras keessas hin jirus wal makaadha maaliif jireenya kan mataa kiyyan qaba aartiin Oromoo immoo anaaf akka paartaayimiiti malee muuziqaa irraan fagaata.